Ogeeyyiin fayyaa Oromoo magaalaa Finfinneetti walitti bobba'an tajaajila yaala tolaa fi deeggarsa meeshaalee lammiilee naannoo Sumaaleetti buqqa'anii magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadii qubataniif godhan. Namuu ogummaa qabuun lammiilee buqqa'an bira yaadhaabbatu jedhan kantiibaan magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadii aadde Caaltuu Saanii. Gabaasni dabalataa akka ta'anutti dhiyaata. Dr. Akiliiluu Shuummataa fi waahillan isaanii Finfinnee keessatti ogummaawwan fayyaa garaa garaatiin tajaajila fayyaa kennu. Ogeeyyiin fayyaa kunneen ogummaa qabaniin lammiilee naannoo Sumaalee Itoophiyaa irraa buqqaafamanii magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadii qubataniif firaasha 70 fi tajaajila fayyaa tolaa kennanii jiru. Ogeeyyiin kunneen waan qabnuun lammiilee buqqaan bira yoo dhaabbanne rakkina baay'ee irraa furraa jedhu. Qabeenyaa qabnuutiin warraatii fuunee saba kana gargaaruudhaaf lammiisatti immoo ogeessa. Fayyaa akkuma taanee jirrutti ogeessonni na bukkeetti ilaalaa jirtan kun dipaartimentii ispeeshaalitii adda addaatiin namoota as jiranidha. Saba utuu hin baratiin nu barsiise saba rakkatee itu buqqa'ee mana isaarraatii fayyaa isaarraatii jaalala isaarraatii qabeenya isaarraatii buqqa'ee as jiru kana isaaf deeggarsa gochuu dhufne. Saayikiyaatiristiidhaanii namni buqqa'ee waa baay'eetu isa jalaa irra taa'a. Keessa'uu dhiibbaan inni isa irra gahu waa'ee dhukkuba sammuutti saaxiluu danda'a. Yoo rakkina sammuu warri qabaate jiraate kiliinika keenya abbichuu keessatti an isaanii ta'uu algaa tokko qaamidhaan lafa goonee fi warra ciisuus hoo barbaachise ciibsine warra deddeebi'anii immoo yoo yaalamanis hoggaa jiraate yaaluudhaaf asittis immoo torbanitti gaaf tokko mataa kiyyaa sanbata guddaa dhufee warra as jiru iskiriinii godhee asittis qoricha barbaachise kenninee rakkina isaan keessa jiraatan keessaa baasuudhaaf lammiin lammumaaf dhaabbataa. Waan barbaachisu hunda akka wajjin taanee guunnee fayyaa isaaniis eegnu itti himuufis abdiis ta'uuf asitti argamne. Dhufnee isaaniis ilaaluun waan guddaadha. Wannan biraa qarqaara gatiidhaan birriidhaanis ta'uu danda'uu dhiisaa. Wanni jiru dhufnee garuu ogummaa dandeenyuun dhufnee hin qarqaarra jenna. Hojii fayyaa irrattis taansee immoo hojii barnoota irratti hojjechaa jira. Hojii fayyaa irratti akkuma Dr. Taaddasan ibsan. Tajaajila kennuudhaaf nu qophaa'adha. Kan biraa hojii barnoota irratti hojjechaa jirra. Finfinnee keessatti Hawwitan Akaadaamiyaan jedhu mana barumsaa nan qaba. Fuulduratti ijoolleen as keessa burraaqan kun mana barumsatti galan waan barbaachisaa ta'e isaaniif godhuudhaaf ni qophaa'adha. Garuu dadammaqsuu qabna. Uummatni fedhii akkasii qabu baay'ee waan jiruuf ijoolleen tuni seeraan haalan. Sirriitti guddachuu qabu barnoota sirriitti cimuu qabu kanan jechuu barbaada isaan nan qarqaara gara kiyya. Warri ogummaa biraa qabanis waan danda'anii fi ogummaa qabaniin bira dhaabbachuu qabu jechuun waamicha godhu. Warri mana qorichaa qaban qorichaan warri immoo iyyuu beekumsa garaagaraa qabu saayikoloojistoonni warri wayii dhukkuba sammuu warri beekanis immoo iyyuu akkuma amma dhufne kanas isaanis bakka hundattuu deemne rakkina jiru addaan baafnee gargaaruun dirqama keenya. Qabeenya saba ituu hin taane oguma isaan asitti kennan kun oguma salphaa miti. Kanaaf warra hafan baay'eetu jiru waan ta'eef akkuma jirri kun jalqaban bakka jiran hundumaa doktoroota isa ta'u abbaa qabeenyaa isa ta'u uummata kana bira akka isaan dhaabbatan ergaa koo dabarsachuu warra. Kantiibaan magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadii aadde Caaltuu Saanii tumsa kanaaf ogeeyyii fayyaa galateeffatanii jiru. Namni waan qabuun nama gargaara waan ta'eef isaan immoo waan hunda caalaa qabeenya caalaa beekumsa qabanii. Beekumsaa fi ogummaa qaban kanaan immoo ispeeshaalitii adda addaa qaban waan ta'e jecha akkaataa saniin haga rakkoo sammuu irraa jalqabee qaama adda addaatti ispeeshaalitii kanaan ijaaramanii dhufanii uummanni keenya immoo namni jireenya isaarraa buqqee mana isaarraa buqqee waa hedduurraa buqqaa waan ta'e jecha rakkoo adda addaatiif saaxilamuun isaanii ifa. Isaan kana qaamaan gargaaruudhaaf har'a guyyaan kun guyyaa ayyaanaati. Guyyaa ayyaanaa kana isaan dhiisanii lammii keenya cinaa dhaabbannaa isaan gargaara jedhanii dhufuun isaanii. Hedduun galateeffachuu barbaada maqaa uummattoota buqqaaniitii fi maqaa bulchiinsa magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadiitiin. Karaa fayyaa deeggarsa dabalataa akka barbaachisu aadde Caaltuun dubbatanii jiru. Achi haalli qilleensaa xiqqoo oowwa qaba. As immoo gaafa dhufan qorraa jira. Haalli mana jireenyaatis qabatamaadhaan akkaataa duraan jiraatan saniin osoo hin taane xiqqoo qabbanaa wajjin dhimmoonni wal qabatan. Akka rakkootti wanni nu mudataa jiru jira. Gara biraatiin qufaadhaa wajjin wanni wal qabatu. Dhiibdeen akkanaa jira. Isa kana karaa danda'amaatiin ogeessonni fayyaa magaalaa keenyaa akkaataa isaan wal'aanuu danda'aniin wal'aanaa jiranii kan humnaa oltee immoo gara hospitaalaatti riifar godhaa jirra. Haga ammaa wanni jiru gaariidha garuu deeggarsa dabalataa barbaade jechuudha.
Lamile nano sumali rabukan marsala mansi machun de garsa barbaj sugo chajra chubulchinsi magala sululta beksejra gabasa wajra imoto communicationi bulchinsa magala sululta akatanu tikindesenejra. Bulchinsa magala sulultati lamile nano sumali ichopiati kabenya fi kesani rabukan marsala mafatin aboti warra torbatami shantan simatamanijru. Lamile kan nenif de garsa barbaachisaa gochuun jiruu fi jireenya isaanii akka fooyyeffataniif carraan hojii kan uumamuuf ta'u itti gaafatamaan waajjira kantiibaa bulchiinsa magaalaa sulultaa obbo Wandoosan Nugusuu ibsanii jiru. Gara fuulduraatti hojii idilee isaanii akka gaggeessuu danda'aniif carraa hojii adda addaa keessatti hirmaachisuudhaan hojii adda addaa akka uummachuu danda'an gochaa jirra. Isas keessumattuu namoonni ogummaa qaban yeroo ammaa kanatti hojiiwwan ijaarsaa adda addaa irrattis kan bobba'anii yeroo ammaa kana hojjechaa jiran jiru jechaadha. Saayitiiwwan ijaarsi kun itti gaggeeffamaa jiru keessatti. Magaalaa sulultaatti marsaa jalqabaatiin abbootii warraa 384 simatamanii turan. Buqqaatonni magaalicha marsaa duraatiin qubatan yaada kennaniin nuti qubannee mana argachuun jiruu fi jireenya keenya dhaabbiin eegallee jirra jedhan. Fuula harkannee fuuddaa nuti tolchanii mana nurraa tolchanii bakka akka gaarii jiraachaa turre jireenya keenyallee calqabnee jirre jechuudha. Oromiyaa keenyaan wal mari'annee tokko taanee qaama tokko taanee waan isaan. Nuti filannee wal mari'annee sanii wajji lafa kaanee akka gaariitti dalagatuudhaaf hawwiidha qabna jechuudha. Lammiileen marsaa lammaffaan simatamanis gama isaaniin akka jedhanitti simannaan hawaasni magaalichaa nuuf godhee nu gammachiisee jira. Jireenya keenya idileetti deebi'uuf jabaanne ni hojjenna jedhan. Bareeda waan hundaa nyaataan huccuudhaan waan hundaa nu simatani. Ulaa harkannee mana keenya harkannee quxuree duraanu achitti nu kennanii. Akkuma dhufneen quxuree keenyaa agar laalleetu magalli. Lammiileen Oromoo naannoo Somaalii irraa buqqaafamanii kaampii godina Harargee Lixaa keessa turan 1,671 qubsiifamuun kaampiin magaalaa Ciroo cufameera. Buqqaatota biroo aanaalee godina Harargee Lixaa keessatti argamanis magaalota godinichaa keessa qubsiisuuf hojjetamaa jiraachuu bulchiinsi godinichaa beeksiseera. Balaayin Haqnaa bal'ina isaa akka ta'anutti qopheesseera. Magaalli guddoon godina Harargee Lixaa Ciroon buqqaatota 2849 naannoo Soomaalii Itiyoophiyaa irraa buqqaafaman ji'oota torban darbaniif jiraachisaa turte. Deeggarsa lammiilee Oromoo daangaa hanga daangaatti dirmachiise. Hawaasni magaalaa Ciroos waan danda'aniin bira dhaabbachaa akka turan OBN'tti himani. Gaafa duraa dhufan haalaan rifanne uummanni keenyas kan magaalaa Ciroo xiqqaa guddaa dhalaa dhiira osoo hin jiin. Hirmaannee deemnee waan nyaatan waan dhugan dura durso isaan dhaqqabnee jirra. Dhugaa dhufanis akka gaaritti hawaasni guutuu waan qabuun ba'eeti akka gaaritti qeeballee jirra. Hoggoo qeeballu booda meeshaa ta'e meeshaa uummanniinis hawaasni sabaasablamoonni akka. Kana kana jeenu waan isii himu qabnu. Buqqaatonni magaalaa Ciroo kaampii giddugala qorannoo qonna Ciroo keessa turan marsaa lammaffaan manneen magaalota Oromiyaa keessatti isaaniif ijaarametti wayita imaluuf jiran dubbifneerra. Lammiileen buqqaan kunneen rakkoon isaan mudate kan diinaafuu hin malle ta'us mootummaa naannoo Oromiyaa fi lammiileen dandamanne jedhani. Inumaayyuu tokkummaan sababa kanaan uumame guddummaa Oromoo agarsiise. Hamtuu keessa toltuun dhuftii jira. Toltuu keessa samtuu dhuftii jira. Seenaa keenya olaallee hamtuu toltuu fakkaateeti hamtuu nu dhufti nuti Oromoo. Dhagguu amma laallee immoo hamtuu tunuura dhufe toltuutti baane tokkummaa uummata Oromootti argamsiisa. Magaasa lammii lammummaa hajuu haa ta'u manni Oromoo irra caala haa dabre irraa bare. Kan dhufu qophaa'uura jira. Keessa fuudhaloonni akkaataa itti buqqaanii olaallee hawaan nama gaddisiisaati. Alhamdulillah buqqaa'uun keenyaaf tokkummaa uummata Oromoodhaa cimsitee jirti jechuudha. Kanaafuu baadiyyaa uummanni Oromoodhaa tokkummaadhaan uummata keenya simatee haalaan uummata keenya kadhuudhaan irratti hin faca'iin bakka takka waliin nu qabee yaada gaariin haala gaariidhaan nu jiraachise alhamdulillah irraan tana kun nu qubsiisuudhaaf yaa'a jirre jechuudha. Kanaafuu uummata Oromoo bal'aa fi mootummaa naannoo Oromiyaa haalaan galateeffadha. Carraa gaarii rakkoo keessatti argametti gargaaramuun haamilee olaanaadhaan hojjetanii of jijjiiruuf qophiidhas jedhani. Malli nurra jira. Nuti warra amma durollee carraaqqatee jiraachaa ture. Arraan tana gizeen bakka dargeessaan harkannee gizee bootaa harkannee jechuudha. Malli nurra jira sannuutu uffata jechuudha. Hanga arraan tanaa lammiin keenya nuun deemtee jirti ganaa nuti lammii teenyaan deemu barbaanne jechuudha. Waan akkana jee dubbadhee waan fixuu danda'u miti. Maaliif yoo jette? Namuu nama isaati jecha jiru tokko jira
namuna masati jiyo to kojira arranta na lamminte nyaw jin guyasani fi khana wal cina kabe guna kana lalu gamma chu gudan daga duran mao bi yake yake set akamitin debia bi debe jirenya kana kamitin fo yesa je na ya ta ko butun dufte bi yake yake set debe tsarra kana arkade lamilet yake set debe dalaga chuf hawi gudan qaba bukatoni kampiwon godina hararge litashan kan magala ciro dabalate ke set di argaman komnitor ba fi dibijaf torba tamitokko magalo to oromia garagara ke sa kupsi famanirum obo malasa abbayne kandesa dimma debisani kupsisu godina hararge litatim yero darbe mana hin tumuramni jedu carra argatani garu magala sani be kani jiran bufatota afrani ra shanani rau akaka antaira ragan qulqullae magala magalan carra sani fudatani amma socho ajiru lamilenumti nanno somali etiopia rabuka famani anale godinicha ke satti argamanis magaluta godinicha ke satti sirnan qupsi suf hojjeta majra akabulchan godin harar gelita obbo takle erissa jedanitim worri hafan kumaltaw kanjedu kanaf akagodinat mari mari nejira anale ratis anale san rat qobachu qoban isaddebaf nejira notio fikenya kagodin kenya tqobachu sudaf halim jette karorille kopaye anale fisdri rejira tokuma umame humna godachudan hawasa kindesun safinan akka hojjeta mus obbo taklen obenitti himanijrum kampin guddan magala ciro buqqaton kesa turanis cufameram hojin karod fame milka utti motumana noromia kandinke sifatan jiraton magala ciro damsafi gammachutti dagahamis dabarsanirum rakko isani khan arkudan hiriba dabne turre qonqolle nitu miawa nitu miaw turre immo ammantana arrantana mana owa isani jare bi khaysat isan galu dan utile nu buqonna sammuti ufoy janne jira cikebalu isani tifis ugwache rakani sakasti magudon bate kasikebalu sa itigamanne isan madawanna kawniti idani jira janne akagarti gamanne jira